abdii isiniif qabu nu godhaa jettan. Sigale zero አይደለም የኛ ልጅ ilmi kenna zero miti kan keetu zero dha malee ilmi kenna guutumaan guututti mataan isaa hir'uu miti kan keetu hir'uudha malee sigale gaafa ati bar midhaan jimmaa si waraane dhage ilmi gadda keetitu si waliin jiraachuu dadhabee albeessi cafaqee bar sigala ilmi gadda keeti si waliin jiraachuu dadhabeetiniin albeessi waraanee si gatee tare deebitee ilma wallootitti heerumte ilmi walloollee ati isa bira teessee midhaa keenya janajjanteennan si gatee tare bar waan ben dhiira sadi afuritti heerumuun bar faayidaan qabu dubartiin mana lakkaayuu baratte bulteef hin taatu sigale ati garuu achi deemtee midhaa keenya qileggatuuf midhaa keenya akka midhayyoo barana damrii taatee san godhuu barbaad hin godhu midhaan keenya san intala mana namaa lakkaayuu barattee wajji akkamitti maqaan keenya badanu ati mana lakkaayuu baratte haadhatiyya mana dhiiraa lakkaayuu baratte midhaan keenya mana lakkaayuu baratte shari'aan lama ayyama sababa shari'aatiin deeme malee sababa ati yaaddu san hin yaadne midhaan sii gala ati garuu tana barbaad osoo maraataa ta'uu baatee birrii kana sitti hin baasu jaalalli waan naman goone hin qabu sii gala kootuuti seeni si seensisaan nee gibi afaan qaba yoo jette kootu seen inuma si dhiifne walin dhiifnu jaalattee jibbitee walin dhiifnu gaddummaa eega jammartan gaddummaan jalqabaan bakka hani yennesh nee gibi kootu yoo dubbatan dubbata yooma waa biraa keesseentan isin ari'an dhiifama sabaan boontu anis dhimma biraa kaasota hin barbaadon sini galee bakka dhageettee yoo dhiirummaa qabaa gadi ba'ee midhaa kana hin tuquu jette kootuuti ifaan bilisatti mana kan keessatti wanni nama harkisaniif hin jiru yoo dhiirummaa qabaatte yoo midhaan tun afaan irraa haa qabatu jette kootu aanati guyyaa ati gattu si waliin galuuf qophiirra jira sii galee guyyaa ati gattu si waliin galuuf qophaa'ee jiraadhaan garuu ani sittiisu bakka ati deemte hundatti jechuu beekaaf tatifnenu ofii keetti barbaadde ofii keetti keessan qoricha qotaa jirta waan ta'e waan ati qotaa jirtu waan nu bira ga'eef dubbataa jiraan si dhiisee ture garuu sababa ati waraqaa san midhaa kana ergite bichaa nu baati kottu sababa waraqaa ibsishan dhaabattee wanna san keessa faransaa san keessa fiida sii galee harree kasuuqii gadi baatee waa bitachuu hin dandeenye gadi baatee ijoollee teenya joogmanti ijoollee teenisuuf hidhatti gatu midhaan keenya midhaa akkasiiti miti goota baale irra dhalate ta'uu bari kana sii galee ijoolleen teenya ijoollee baalee ta'uu bari ijoollee bakka wasakaatitti argamtu miti ijoolleen teenya bakka gaariititti argamti ijoolleen teenya sii galee dura beera amaaraa jalaa bayi hudduu amaaraa jalaa bayiti ijoollee teenya haara qeekee jalaayyuu bayuu hin dandeenyaan haara qeekee jalaa bayi jalqaba waa'ee ijoollee kennaa ta'uu duratti gabbak legaskete diqaala tanteetu fuulli keetii fi mataa fuulli keetii mormi kan kee waliin fakkaatu bar wal fakkeessi dura waa'ee ijoollee keenya irraa dubbachuuf waa'ee joogmanti ijoollee keenya dubbachuuf gantu dhaqii haadha tantee mana yaalaa yaalchisi haati tanteetiif abbaan kan kee dhibamanii mana yaalaa jirani dhaqii waa'ee haadha keetiin dubbadhu sii galee sababa haadha keetii inni birrii meeqa haadha teetii erge kaarra tasbaateeti maqaa haadha isaa nyaattu wishaa intala haadha ofiitii fi abbaa ofii quba hin qabneetu gadi ba'ee midhaa keenya maqaa nyaata midhaa keenya maqaa nyaachuun duratti haadhaaf abbaa kan kee mana yaalaa jira dhaqii wallaani dhaqii bira taa'ii wallaani wasaka intala wasakaa jechuu bar gabata irraa nyaatee dhiicee ol kaasuu dadhabdee gabata irraa nyaatee bari nama si godhe arabaa warsi barsiise oromoo guutuu si beeksise bar midhaan keenya sii galee wishaa yoo ushaa liji likiskisii maal abbaa keetiif fidaati eenyuun taateet sheer godhaa sabboontu fida sheer godhaatii sabboontu fida sabboontu hin galcha wallaahi fida sabboontu tan jaafar illee jiraatee sheer godhaafi nama sodaadhu hin qabuan likiskisi qoy nee sheer si godha yoo asjala jiraatte amma tana sheer godhaafi jarra lamaan sanii sheer godhaa gasti kiyya gubbaa seensisuu barbaada sheer godhaa naa fida ijoollee harrootii san diqaatitti intala diqaalaa taakka teetitu maqaa ijoollee ta'e nan balleessitu sii galee qoy warri sheeritti naa godha micattii sanitti
bultitti gootummaa yoo qabaatte kootu seeni mana kee. Kootu. Sheer naa godha sabboontu naa fida. Sheer godha sabboontu taatistu. Kootu mana kiyya seeniti sababni haatiif dookumantii isaa qofa Jaafarii kennitee bichaa himi. Sababa ati dookumantii isaa isatti kennitee bichaa kootu taas gubbarratti rakkoon kee rakkoo maaliiti? Sababa maaliitiif dookumantii micaa fuutee ittiin Jaafarii haraqee jalaan baanetti kenniti? Kootu gasti kiyya seenisi seensisaa. Kootu kabajaadhaan si gaafadha. Warri waa'ee isin beeku. Isima bichaa naa fida. Sheer godhaati naa fida isi. Narra dhoogi midhaan kenna fayyaalee sabar miskiinno koolitu. Liju miskiinno. Fayyaalummaadha. Abbaa isaatu fayyaalummaa barsiise. Sii galee wanni ati keessa dhayxee narraa dhoogi jettuun hin qabdu. Wanni lakkoofsa inni hin beekne itti daawwattu hin qabdu. Kootu asuma gubbaa. Kootu asirratti dhiifama gaafadhu yoo barbaade. Kootuti sababa ati dookumantii micaasanii ergite bichaa naa baasu. Ani sirraa dhaabadha. Sababa dookumantii. Makiinaa qaba, mana qaba, birrii qaba jedhe. Qananiisaa Baqqalaatu daa baallabbat agar haftaamim dahaa ነው jedhe. Dubbii Qananiisaa Baqqalaa jedhe dubbii kun. Biyya hiyyeessa jirutti sooressi illee hiyyeessa jedhe. Tortoraa biqiyaa dhageetii jetti warri walloo. Haga feete maatiin koo hiyyeessa ta'u kabaja ilmoo ofii hin barbaada si galee. Haga feete akaayee nyaatan yoo na guddisan. Haga feete qixxaa nyaatan yoo na guddisan. Haga feete goommanaan hoon guddadhe maatiin koo kabaja koo hin barbaada. Kabaja kiyya hin barbaada maatiin koo. Si galee. Maatiin hiyyeessatti illee kabaja hin barbaada. Akkas jedhe bara. Ani maatii kabajamaarraa hin bahe jedhe. Hundi keenya maatuma kabajamaarraa baane. Maatii salphataarraa kan bahe hin jiru. Oromoon kabajamaadha bakka kamittiyyuu. Maatiin Oromoo hunduu kabajamaadha. Salphattoonni isini malee. Siif hin tarasan salphattoon. Ani indoo mana intalli sun obajjeestee dheeru abbooshiin kalee galgala sirmaayyuu jeenan jettee haasoftiyu. Ani jireenya biraa jammaree itti haasoftiyyuu. Gobatee dhashin baay'isee jagnaa naata.